Aya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. وإذ أخذنا ميثاقكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذنا ميثاقكم meemmallee yaadadhaa yaa ilmaan gabricha rabbii ogguudha addii abbootii teeysan irraa fuune. لا تسفكون دماءكم. Bakkitti kalee suni ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانية. Ulamaan amaaniyyaa kana keessa wal dhaban. Isaanirraa ummiyyoonaa jira laa ya'lamuuna alkitaaba illa amaaniyya illa qiraa'ata alfaazin duuna idraaki maaniihaa jala katabatan illa qiraa'ata alfaazin duuna idraaki maaniihaa jechuma qara'uu malee hiikkaasii kan beeynee jiraadha. Kama warra keenya tokko tokko laalamma quraana akkana hawwu godhaa bara maanaan beeku amaanii jeyyaniin. Rabbiin wanni barbaade immoo quraana kanarraa ma'aana barbaade beeka. Ma'aanaa quraanaa hiikkaa quraanaa kanan rabbiin irraa barbaade. Illaa qiraa'ata alfaazin duuna idraaki maaniihaa. أما خنا وهذا القول لا يتناسب مع قولي ومنهم أميون ولنقلون دندو يوخان أمو استثناء متنا منقطع قونا لا يعلمون الكتاب لكن يتمنون أمانيا باطلا. كتاب الرمبي نجرة أمو كان أجنو ملي هوي باطلات هواني دا هوي باطلا هواني جرا لكن قونا بكتنت قرآن الرامال تنزل لكل جيشورت خريف سن أما دليلا أنكبو قرآن الرا دليلا. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم. ربين دي بيماس ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. لكنه سنين دليلتا استثناء كيسون استثناء منقطعاتي لا يعلمون الكتاب لكن يتمنون أمانيا باطلة. يا بركادا ما نسني بريد آية. وإذ أخذنا ميثاقكم. مي أددا يا المان قبل ربي وقولا أدي سن الرافون لما أرمي اتهاس وخر ربين أرمى نبي جبل جنوبيها أرمي رادي فون أبوتي سانيت وقولا أبوتي تيسن رادي فون مال جنة. لا تسفكون دماءكم. dhiiga keessa walirraa gadi hin naqinaa. ولا تخرجون أنفسكم. في التوراة jala kaattan bakka sun. Ammallee obboleeyyan keessan biyyaa yaasinaa min diyaarikum. من دياركم. Ganda keessanirraa obboleeyyan keessan yaasinaa jenneeni. ثم أقررتم. Eeganaa kanuuf aqarrartan. Abbootii isaanii warri aqarrare kun mee yaadadhaa. وأنتم تشهدون. Haala isin warri ma jiru kunilleen aqarraruu abbootii teessanirra ragaa taataniin jennaan. Lala haala isin warri ma jiru kunilleen ragaa boo taataniin ala aslaafikum qubuulahum zaalika. Qeebaluu isaanii waan nuti jenne sun qeebaluu isaanii irratti haala isin kunuu ragaa boo taataniin mee yaadadhaa jeen jechuu rabbiin. ثم أنتم هؤلاء. إيجانا دوبيسن يا هؤلاء يا أرمى يهودا دان. تقتلون أنفسكم. Obboleeyyan keessan numa galtanidha. Hin gatinaa isin hin jenne, obboleeyyan keessan numa gattanii jee Rabbiin. وتخرجون فريقا أنفسكم إذن. منكم. إخوانكم جاء برخدا إخوانكم. Rabbiin bakka hedduutti obboleessa lubbuu jee yaame lala. Bakka biroo tootatti dubbate ni qaba. ولا تلمزوا أنفسكم lala. ولا تلمزوا أنفسكم فاقتلوا أنفسكم. Reefu achitti dubbanne irra dabarre. فاقتلوا أنفسكم ayata kajoo qaraanii bira dabarre bar. Warri dibicha hin gabbarin warra dibicha gabbare ajjeesaa, obboleeyyan keessan jechuu taasunis. Kunis amma obboleeyyan keessan ni gattanidha manan. Aya. وتخرجون فريقا منكم. Ammas cinaa isinirraa ta'e biyyaa yaaftanii je. من ديارهم. Ganda isaanii irraa. Akkanuma تظاهرون walitti duulaniiti عليهم. Wal yaasan. تظاهرون عليهم. Isaanirra walii gargaartanii. بالإثم. عليهم على إخراج أولئك الفريق godha. Isaanirra walii isaan biyyaa yaasurra walii gargaartanii jechuudha. بالإثم haala maasiyaa saayiboomoo taatanii ملتبسين بالإثم haala maasiyaa saayiboomoo taataniin. والعدوان. Ammallee walitti laatoomuu irratti. وإن Walitti wal zallamuu irratti wal zallamuu irratti haala wal zallamuu irra saayiboomoo taataniin jechuudha. وإن يأتوكم أسارى. Yoommoo namni isinirraa booji'ame isinit dhufe. تفادوهم. Horii kannitanii baaftan jee Rabbiin. وهو محرم عليكم. وهو haala sha'aniin محرم عليكم isinirra haraam ta'een إخراجهم. إخراجهم. Obboleeyyan keessan biyyaa yaasuun kun lalama جملة معترضة jedhanii hanga kana. Eeysaa fi eeysa jidduu dhufe amma وتخرجون فريقا منكم من ديارهم ومحرم عليكم إخراجهم jedha. Hangi jidduu kana jiru جملة معترضة jedhaniin. هو ammoo ضمير الشأن jedhaniin. وهو sha'aniin haala sha'aniin jettaniin. محرم عليكم isinirra haraam godhamaa ta'een إخراجهم فريقا jala kadhaa damiira. أفتؤمنون ببعض الكتاب. Sa garii kitaaba amantaniit. وتكفرون ببعض. Gari kafartaniihi. فما جزاء من يفعل ذلك. Istifaamni bakka tana maal ta'a? هو استفهام التوبيخ المتضمن للإنكار. Jala kadhu. استفهام توبيخي ka inkaara fi keessaa qabu. Sa garii kitaabaatti amantanii kami katti amanan. Booji'amaa yoo itti dhufe horii kananii baasu suni. Garii kafartanii biyyaa wal yaasu suni. Lala. Sa garii kitaabaatti amantaniiti garii kafartanii hin kafrinaa jechuu ta'a. Istifaamni sadii jenne kalee tokko تقريري, tokko توبيخي, tokko إنكاري. Istifaama تقريري jechuun حملك المخاطب lala على إقرار namichatti dubbattu sabachiisuu keeti, haasuu keeti على إقرار أمر استقر ثبوته عنده أو نفيه akkana jedhanii haddii bira kaanii ni ilaaltanii heriin hundinuu qabaawe. Aya. فما جزاء من يفعل ذلك. Duuba galanni nama akka kana isinirraa dalaguu waan taane jin jechuudha. إلا خزي في الحياة الدنيا. Jiruu addunyaatti xiqqeessuu malee. ويوم القيامة. Guyyaa qiyaamaadhaa. يردون إلى أشد gama irraa العذاب. Ayyaba azaabaatti deeffamanii jin jechuudha. وما الله بغافل عما تعملون. Duuba Rabbiin nama waan isin dalaydan irraa dagatu waan taane jin jechuudha. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا. أولئك duuba ormimma dubbannu kun kabifa fakkottumma dubbanne qabu kun maal garii kitaaba amananii garii kitaaba kafru warreen qabu kun الذين orma. اشتروا الحياة الدنيا. Jiruu addunyaadhaa caalchiseedha. بالآخرة. على الآخرة aakhiraarraa. فلا يخفف عنهم العذاب Azaabni isaanirraa laaffifamu. ولا هم ينصرون. Nama isaanii tumsullee harkatanii. ولقد آتينا موسى الكتاب. Wallaahi kakadhe dhugaa Muusaadhaaf duuba Tawraanni kan inni jira. وقفينا من بعده بالرسل. Kitaaba kan inni jechuun kun maanaan sii maali? Maanaan akkana ta'a. Wallaahi kakadhe dhugaa Muusaaf ni kan inni ilmal kitaabi beekumsa Tawraat takkaa'uu fahamii Tawraat jechuudha. Muusaan kun kam isa? Muusaa ilma Imraani. Aya. وقفينا من بعده بالرسل. وقفينا أما اللي نديم سفنجا من بعد إيجا موساتي بالرسل إرجوان الدو إرجني سجل ديم سفنة إرجوان الدو تو توراة مدة لقي سجل ديم لالا شريمة تكان شريمة موساتي نكمني جتو هنگ ربي النبي الله عيسى إرجوت نبي الله عيسى شريعة هاري عن التلوفة دوبا زمن موسى في عيسى جدولا هنگم تكايون انجان أما تخما في لب سجلي في ديدمي سجلي أما تخما في لب سجلي في خما في لب سجلي في ديدمي شني. آية. وآتينا عيسى بن مريم البينات. إرجوان موسى بود توراة الدلجني آنو نميكا يوشع بن نون شمويل شمعون داود سليمان خربي لما دبججرو شيعة أرميا أزيري حزقيل إلياس يسي يونس زكريا يايا جركم شفتي اسمها بودا بالرسول غير. آية. وآتينا عيسى بن مريم البينات. ما جت زبور سن اللي خنمي خنتي زلغنا ما إسان كان رسول خنا غير. وآتينا عيسى بن مريم البينات عيسى المريم دوب بينات خننجا عيسى المريم عيسى جچون كنما maqaansaa Suryaanitti Isaa maanaansaa barakeeffamaa jechuudha. Barakeeffamaa jechuudha. Maryam jechuun Suryaanitti Maryamaa khaadimaa jechuudha. Khaadima tallaa tarabbi khaddamtu jechuudha. Masjida khaddamte hedduu. Duuba Isaa Maryamiif bayyinaata kan inni ija hojjaa mul'attuu taate muujizaa mul'attuu taate jechuudha. Amma bayyinaanni kuni waan nabiyyummaa isaarra nama qajeelchu cufa hujjaas haa ta'u mujizaas haa ta'u jechuudha. Yookaan immoo bayyinaanni injiiluma ta'a. Injiilni kan inni fiidha. وأيدناه بروح القدس. Mujizaan rabbiin kanneef takka meeytaa jiraachisuu tanafaa nama afur jiraachise. Saam bin Nuh, Aziruu ibnu Ajuuzaa kajanii fi bintul Ashaar tajan akkasuma ammaas mujizaa hedduu rabbiin kanneef isa. Aya. وأيدناه بروح القدس. وأيدناه دوبا isa jiraachifne jaa. Isa jabeeysine jaa biruuhil qudusi ruhii xaaramtuu taateen biruuhil muqaddasi jechuu tamaanan min idaafatil mawsuuf ila sifati birqada sifa mawsuufatti biruuhil muqaddasi ruhii xaahara taate jechuu ta rabbiin xaahare lala ruhii xaahara taate ta rabbiin xaahare jechuu Iisaadha maali Jibriil jechuu Jibriil inni jabeeysine. فكلما جاءكم رسول سيا رمى يهودا ترمى إرجان توكيسنت بفجفا بما لا تهوى أنفسكم ولبون تيسن فينن استكبرتم اتأمنوا رانما بونتني يجنججو. ففريقا كذبتم. Kuni samma huwa istifhaamu tawbiihi xixiin samma kun kakkaree fuutii miti. Fafariiqan kazzabtum cinaa isaanii kijibsiiftanii jee. Isirratti attama fafariiqaniin kun amma fafariiqaniin isirratti attafaman hin jiran. Fafariiqaniin ayyadnaa irratti attafama. At jechuu jala kaata. Hay wanni jidduu tanaa hoo maal ta'an hin jiran jumlaa mu'taridaa jeniin. Wafariiqan taqtuluuna cinaanii gattanii jeen jechuudha. Namni isaan kijibsiisan akka Isaa Nabiyyallaa Muhammad faadha. Kan ammoo gatan Zakariyaa fi Yaayaa faadha. وقالوا Ammallee ni jaayyaa. قلوبنا غلف. Qalbiin teenya gulfun hagoogamtuudha. Waan ati jettu kana hin fahamtu jedhanii bar. Kan namni tokko tokko akkam jaa bar. Arrabaan na furdate jaa bar. Yaa boonati waan isin jettan kana bira hin jirru jaa bar. Ta biraa harkaanuu qaba. Bara kana jaa aboo hokaree abba hogguu jettuun hokaree galgala magriibaa shaahidduu kootu mee waan rabbiin jee kana galtee shaahiduma tana si qabsiifna. Yaa boonati ta biraa harkaanuu qaba mee egaa rabbiin waa mijeessu jaa jaa bar. Ayaa. بل Yoom mijooytiniiro لعنهم الله. Guyyaa qabrii seenan mijooytiin se'a. Ayaa. بل لعنهم الله بكفرهم. Dubbiin waa akkasii miti jaa. Waa qalbiin isaanii hagoogamtuu miti. Laanahumullah. Rabbiitu rahmata isaa irraa kofrummaa isaaniitiif fageessee. Laala. فقليلا ما يؤمنون. فقليلا ما يؤمنون. فإيمانا قليلا ما يؤمنون. إيمانا xiqqaallee nama nan jaa. Yookaan ma ziyaadaa goonu فقليلا فإيمانا قليلا يؤمنون. Iimaana xiqqaa amananii. Iimaana xiqqaan amanan hamma ogguu ati gorsite haa jedhan. Ogguchi garagalan waan biraa. Iimaana akkasi. Iimaana akkamtu nu barbaachisa. Iimaana jabaa. Iimaana taa'im. Kasii wajjin galu. Kasii wajjin bobba'u. Akkasii amanuu gaarii. Ayaa. ولما جاءهم كتاب من عند الله. Duuba ogguura isaanii dhufe jee Quraanni Rabbi biraa ta'e. مصدق لما معهم. Haala kitaaba isaanii wajji jiru gaxxamaa ta'een. وكانوا من قبل. Ammallee achiin dura ta'anii jiraniin. يستفتحون. Tumsa ka barbaadan. على الذين كفروا. Orma kafrerra yaa Rabbi Nabiyyallaa Muhammad aakhira nabinaa zamana argamu sun nu tumsi jedhanii bara. Ogguu lola keessa walitti dhufan. فلما جاءهم. Duuba ogguura isaanii dhufe. ما عرفوا. Kitaabni beekanii fi nabiyyiin beekan sun. كفروا به. Mootummaa dhabnaaf itti kafranii. فلعنة الله على الكافرين. Namni tokko tokko akkas jira bar ganda gariin. Ah, aboo silaa darasaa Rabbi gantaan nu galche. Darasaan oguu ganda sun galtu kunoo tasaa duruu waan saakka'e. Kabirummaan dhabaaf. Lala. Fala'anatullahi alal kaafiriin Rabbi. Abaarsi Rabbii kaafira irratti haa jiraatu. Abaaree Rabbiin abaaraa nu barsiisee nama akkasii sun lala. بئس ما اشتروا به. Achirra bullaa. Duuba balaakaa irraa ayata kana keessa waan amma qaraane kana keessa ka jiru. Laa tasfikuuna dimaa'akumiin majaaza mursal janiin. Akkasuma taqtuluuna anfusakum illee majaaza mursalii balaakaa hedduu as keessa jira. Lalamma. Waa hedduu waan silaa namaaf barsiisan. Quraanni kun waan ajaa'iba qaba. Ilmii ajaa'ibaa quraana kana keessa guutuu bara. Quraanni kun qaceelloo ilmii hedduu baratuun nama ajama. Akkuma reefu amma isinii afatu'minuuna biba'dil kitaabii keessa istifhaama inkaarii tawbiiqa keessaa qabu keessa jiraa jenne. Fuuldura keenya inshaallah waan takka takka akkasii jala buusaa ayyaana. Hin balfinaa anuma jala deema. Deebi'eeti Rabbiin ammaas amma quluubunaa khulfuu keessa isti'aaraa tasriiyyaa jira. Fala'anatullahi alal kaafiriin keessa waddu'u zaahiri mawdi'a almudmari. Fala'anatullahi alal kaafiriin keessa waddu'u zaahiri mawdi'a mudmar. Zaahira bakka damiiraa kaa'u keessa jira lalamma. Qaliyoota na qaraanee sun usula keessatti. Akkamitti silaa bakka tana wanni bara fala'anatullahi alayhim bakka silaa jiru damiiraan fala'anatullahi alal kaafiriin jedhe. Maal ta'u kana waddu'u zaahiri mawdi'a mudmarii jala kana akkasumatti. Itti kataban ala. Waddu zaahirii mawdi'a mudmar jettee miira keessa qab akkasi tuttuqaa oguu deemte balaakaas akkasi baraa deemte jecha jawharat maknuun isii qaraarte balaakaa sun isii balaakaa hedduu barsiisa laala. Deebi'eeti ammaas falil kaafiriin azaabu ganatti dhufu suniyaa akkasi jala hayaa jaan insha Allah achuma bollaanitti keessinaa waan keessi jira fixaati ammaas waan takka takka illee jala kataban tuulaa jira. Isiniin itti himaa jalan katabaatuma nyaatan quraana balleessan ammoo insha Allah. Haffaza matni isiitis. Ijoollee teenya takka kitaaba nuu bitee sharii Bukhaarii qarshii 660,000. Kunoo kan bira taa'u kana la. Du'aa goonaaf jennee as fennee silaa olillee baasuu hin dandeenye. Rabbi haa milkeessu qalbii itti deebisaa ijoollee sun rabbi riskii sii basiita abbaa rabbi haa godhu jaa. Ijoolleen kitaaba nu bitte waan biraallee nu bituuf abdii qabdi majlisa kana gargaaruuf rabbi haa gabbisu. Isaan hunda gabbisee gammachiisee shukrii isaanii gammachuu isaanii rabbi nu haa dhageessu. Subhaana rabbika.